Hi my family akkam naaf jirtu nagaa keessan isinin jecha ani nagaa koodha. Baga nagaadhaan gara chaanaalii kootti nagaa dhuftanii kun chaanaalii Yoonii Tiviidha. Chaanaalii kana irratti wantoota ajaa'ibaa, wantoota nama barsiisan, wantoota nama bashannansiisan hedduu isiniif qabadhee dhufuudhaaf qophiirra waan hin jiruuf chaanaalii kana subscribe naaf gochuun, viidiyoo immoo laayikii naaf gochuun, sheeris naaf gochuun yaada qabdan immoo koomentii jala naa kaa'uudhaan afaan bu'aan isin jechuu barbaada. Har'a nama harkaaf lukan qabu nama Niikoolaas jedhamu tokko seenaa isaa gabaabinaan isiniif qabadhee dhufee jira. Seenaa isaa kana gabaabinaan isinitti himaa amma dhumaatti yoo faana turtan irraa barattu waan faana ta'an isin jechuu barbaada. Garuma qophichaattan isin dabarsa faana tura. Egaa Niikoolaas bara 1982 biyya Awustiraaliyaa keessatti dhalate. Innis harkaa fi miila osoo hin qabaatiin malee dhalatee innis rakkoo teetiraa ameeliyaa jedhamuun addunyaa kana irratti argameen isaan harkaa fi luka isaa malee dhalate jechuudha. Innis harkaa fi miila dhabuun isaatiin ijoollummaa darbe rakkoo hedduu keessatti kufee ture. Ijoollummaa isaatti gara rakkoo hedduu keessatti kufee ture. Egaa akkuma beekamu baay'ee galuun itti ulfaata, ka'ee taa'uun itti ulfaata, nyaachuun itti ulfaata, harkaa fi luka qabu kana malee kana hundumaan egaa rakkisaa ta'ee ijoollee waliin taphachuu hin danda'u ture. Maaliif egaa namni harkaa fi luka qabne baay'ee ulfaata sila ta'eef egaa uffatas ofiisaaf uffata, sochii hedduu ofiisaaf godha, wiilcharii isaarra ofiisaaf ba'a, waan hedduu ofiisaaf godha. Inni garuu wanta kun isa daangessinee egaa tuffii fi arrabsoon hedduun isarratti qaqqabaa ture. Egaa kanaafis namoota qaama miidhamootaaf uummanni keenya ilaalcha isaan qaban beekamaa sila ta'e isaafis egaa baay'ee ilaalcha hin taane kennaafii ture. Innis akka jedhee dubbatan yeroo tokko jireenya kootti hin feene lubbuu koo balleessuuf jireenya koo jiraachuu hin feene lubbuu koo balleessuufis yaaleen ture. Innis of ajjeesuuf yaalee ture. Rakkina amma kanaa irraa kan ka'e of ajjeesuuf illee yaalee ture. Garuu yeroo darbe tokko inni jireenya ofii isaa akka kennaa ta'etti hubate. Innis jireenya isaa akka kennaa ta'etti hubate. Maaliif waa malee kana godhu sila ta'e waa malee qaama malee jedhee innis wanti kaayyoo wayiif akka dhalate innis hubatee ofitti amanuu fi amantii fi jajjabina garaa isaa argatee ka'ee jajjabinaa fi amantii ofitti amanuu fi jajjabeessuudhaan innis ka'ee of jijjiiruu barnoota isaa itti fufee barate. Innis egaa of jijjiiruudhaaf barnoota isaa itti fufee baratee mana barumsaa barnoota isaa fixees yeroo gabaabaa keessatti nama addunyaa jaallatu ta'ee innis egaa nama addunyaa kana miidiyaa hawaasaa kana irratti yoo argitan baay'ee nama jaallatamaadha. Innis waan hedduu godha. Homaa wanti isa daangessu hin jiru. Waan namni qaama qabu tokko godhu hundumaan godha. Egaa kompiitarallee yeroo fayyadamu luka isaan fayyadama. Ibsaa ka'ee ibsachuudhaaf egaa waan argi qabatee mataa isaatiin waan hedduu godhee ofiisaa wiilcharii kaafatee dhaage bishaan daakuun illee yookiin bakka iddoo bashannanaa hedduu wantoota bashannana nama bashannansiisan kuwaasillee taphachuudhaan waan hedduu egaa ofii isaaf godhaaf waamuma namni qabe hundumaa egaa innis amma Niikoolaas motiveeshinaal ispiikarii beekamaa ta'ee jira. Innis egaa amma nama motiveetii beekamaa ta'ee jira. Biyyoota hedduu deemuudhaan biyyoota hedduu irra naanna'uudhaan motiveetii gochuudhaan beekamaa, nama kakaasuudhaan beekamaa. Addunyaa guutuu keessa deemee namoota miliyoona hedduu kakaasee jajjabeessee fi abdii kenneefii jira. Innis egaa nama baay'ee bakka nama addunyaa kana irratti nama hedduu kakaasee jira, nama hedduu abdii toree jira. Innis ofiisaaf seenaa isaa baay'ee namatti tola. Innis nama jajjabeeffamuu qabudha. Nama olii bakka nama jireenyaaf abdii hin kutannedha. Inni bakka jechuun nama akkam jedhee kan ibsuun beeku namni qaama qabuyyuu akka ittiin hojjetee yaadu garuu nama guddaa, nama cimaa fi nama ajaa'ibaati. Egaa innis bara 2012 Maheera nama jedhamtu waliin fuudhee har'a ijoollee 4 qabu. Maatii isaa waliin gammachuu fi tokkummaan jiraatanis jireenya koo maaliif akkan dhaladhe jechuun jalqabame amma garuu maaliif hin dhaladhe jechuun namoota kakaasuuf olaanaa irra jira. Innis waan kana jechuun nama kakaasuuf olaanaa irra jira. Egaa seenaan isiniif qabadhee dhufe seenaan Niikoolaas isuma kanadha. Seenaa gabaabduu, seenaa namatti toltudha. Viidiyoo kana hiriyoota keessaniif sheerii gochuu hin dagatina. Sabskraayibii chaanaalii kanas yoo gootan waan hedduu irraa argattu. Kanaafuu sabskraayibii godhaa, laayikii godhaa. Nafaana waan turtaniif guddaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Nagaan naaf tura.